salphadheen oole. Salphina umurii guutuu waan hin keessaa hin baane jechuudha. Umurii guutuu waan hin keessaa baane ta'een oole. Ani yaaddeera garuu wanti na mudate jechuudha. Mucaan kiyya galtee waan isheen of goote. Waan isheen of goote galtee jechuudha. Wayne sila akkamiin ta'an? Ani maalan ta'a sila? Sababii kootti miti sila kun hunduu maalan ta'a? Engadda maazarin kiyya naa bilbilteetu maazarin kiyya naa bilbiltee jechuudha. Nagaa gaafattee lakkii mucaan kunii geettaanee intaane mucaan kun bakka waan hundumtuu afuu deebisi mucaa kana biratti deebisi. Ila umurii guutuu waa itti gaabbitaa nullee itti gaabbinaatti waqqa sabna mucaa kana ofitti deebisii naan jetti. Maaltu maal ta'enna bakka mucaan kun haa deebitu naan jetti. Maalidha enna sitta himaa garuu mucaan kun deebi'uu qabdi si biratti. Bakka lubbuu namaatii ol humtuu hin jiru naan jette. Gaayilli keesi lubbuu namaatii ol miti jette. Gaayilli kee lubbuu ishiitii ol miti jette. Gaayilli kee jireenya ishiitii ol miti jette. Bakka ani murteesseera naan jette. Maalidha natti muudidee gaafa darbe jechuudha. Gaafa darbe bilbilaa fi natti muudidee bakka keessi koo boqonnaa dhabe. Waansa baay'ee tokko boqonnaa dhabe isa booda deebisee nan bilbilee jechuudha. Gadda ture kun tokko buleen maalidha jedhee nan bilbile. Yeroo bilbilu waan isheen natti himtu bakka dandeenye jechuudha. Baay'ee tokko jechuun maal jedheen isinitti hima kun osoo akkana of gooteetti ta'e otoo balleessiteetti ta'e otoo akka yaadde sana ta'ee raafte otoo akka yaadde akka barbaadde seedaa ijoollee xinnoon maaliin jiru hundumtuu waanuma namni guddaan godhu of godha jechuudha bara kana keessa. Seedaa ijoolleen bara kanaa immoo xinnoo maalii qabdi miti. Salphadheen oole isiniin jedha. Akka amma haasa'u miti yeroo sana. Yeroon kana dhaqee akka amma haasa'u miti. Ani nama akkamiin ta'a silaa bara koo guutu. Nama hirmii nyaate nama of nyaateen ta'a bara silaa ani. Nama of nyaateen ta'a bara koo guutu jechuudha. Wayii umana baase jechuudha. Umana baase. Maal jedhee isinitti maasanuu waan akkanaa waan dubbadhu wallaali isiniin jedha. Amma garuu erga isheen tasgabbooftee isinitti nima jedheen dhufee. Anyways mucaan kiyya yoo ana biratti deebite malee haala kanaan taana guyyaa tokko of balleessiteetu anillee umurii guutuu waan itti gaabbu bakka ofitti gaabbu waan hin jiraanne ta'aa jechuudha. Baay'een gaddi. Ani nama gumaa ta'een oole. Nama gumaa ta'een oole jechuudha. Mucaan kiyya maal gooti oddoo sanatti jechuudha. Qoricha mana keessaa kan midhaanitti naqamu jira miti isa beektu. Mana keessaa isa qoricha akkanaa isa hafee fuutee dhugdi. Isa midhaanitti naqamu jechuudha. Baay'een keessan beektu mana keessaa. Garuu gaarummaan isaa uumaa tokko hin taane jechuudha isheen. Warri ishiillee jechuudha akkoon shiifaa maatii warra achi dafanii arganis qorichichillee xinnoo ishii waan bubbuleef haayilii hin qabu. Humna illee hin qabu ture jechuudha. Akkanatti mucaan kiyya osoma wanta ishee balleessu ishee miidhus ta'e ishee ajjeesus ta'e tarkaanfii akka kanaaf irratti fudhatteetti jechuudha. Inna baay'ee tokkoon gadde jechuudha. Baay'ee bakka jireenya kootu baay'een gadde. Ani baay'ee tokko selfish dhugaa dubbachuudha. Ani nama ofittoodha. Ani nama baay'ee selfish nama baay'ee ofittoodha ani jechuudha. Osoo mucaan kun waan tokko taateetti ta'eeti bara guutuu kan itti gaafatamu anaa fi ana qofa nama biraa miti jechuudha. Kan dhale ana miti. Irra caala kan dhale anadha. Kan barbaaddes anadha. Ana haadha ishii barbaadde. Ani garuu selfishiin ta'e jechuudha bakka. Garuu malee selfish ofittoon ta'e jechuudha. Ofiif yaade. Ijoollee warra kanaaf yaade malee waanuma persentii muraasa yaada ishee hin fudhanne jechuudha. Garuu kana anuma barsiisuufidha. Wantichi anuma barsiisuuf akkuma ni dammaquuf akkuma ni baruufi wanti kun ta'e jedheen fudhee yeroon itti yaadummoo jechuudha. Akka ni dammaquuf bakka
waan hundumaa ofittuu akkanitee haala ofii kiyyaa mijeeffadhee mana kiyya sirreeffachuuf adeemu isa kanaaf akkanii dammaqee waa ishii yaadu naa ta'e jechuudha. Mucaan garuu maallee hin taane qorichichi yeroon isaa irra darbeera. Mana yaalaa geessanillee humna hin qabu. Bakka expired waan godhe wayitii garuu mucaan yaalee amma kanaaf irratti goote. Amma kanaaf irratti goote jechuudha. Amma kanaaf jettee maazarii kiyya yeroo deebi'ee bilbiluu akkas jettee natti himte jechuudha. Mucaan akkasii mucaanis mandara keessa dhageessus maatii keessatti dhageessus mucaan abbaa biluu haate biluu akkasumas gootee qoricha maalii jedhan kana fuutee dhugdee garuu qorichi expiredidha. Umaa tokko hin qabu. Yeroo sarara darbe hin jiru. Isa fassade baqa. Faan keenya isadha. Kanaafuu kanaa ol osoo hin ta'in mucaan kun uftee biratti haa deebituu naan jette. Maazariin kiyya jechuudha jala murtee. Isheen amma kana jala murtee haasoftee hin beektu. Hundaa'umii dura akkasitti maazariin kiyya murteessitee durallee mucaarrattidha kan isheen murteessitu jechuun duras akkoo biratti guddattee baqa haa galtu jetti ture durallee dura akkas jetti amma garuu baqa isheenillee yoo kanaan ta'e hin ta'a yoo ta'u baate baqa teessee ijoollee kee guddifatta nullee si faana jirraa jedhan kana booda jechuudha. Maatiin kiyyallee dura akkas ture amma garuu gaa'illi kee lubbuu namaa ol miti dhugaadha bara. Wanti lafa kanarraa addunyaa kanarraa lubbuudhaa ol ta'e tokkollee hin jiru. Wanti lubbuu namaatii ol ta'u tokkollee hin jiru. Wanti kamillee jechuudha waan lafarraa hangafarratti lubbuu namaatu dursa. Kanaaf ani dura isaan baheessanii gumaan taanee sababii kootti waan hundumtuu kunuu san ooleedhaan ni gammadee itti aansee garuu mucaa kiyya gaaffii tokko malee waan kamiyyuu malee jechuudha baqa. Mucaa kiyya naa fidaa jedheera baqa. Maazariin kiyya isaa dhuftu jetteetti baqa naa fidatteetti mucaa kiyya naa fidaa jedheera. Gumaan siniin har'a boriyyuun jedhinaan jedhe har'a nagee waan kan har'a natti himte jechuudha. Har'as boris har'ayyuu hin dhiyee malee har'ayyuu danda'amna har'ayyuu naaf fidaan jedhe. Yoo si danda'ame fidii yoo si danda'amu baate namatti kenni jedhe. Namni asii ol dhufu guutee jira waan ta'eef biyya keenya namoonni na baay'ee tokko na heensiniin jedha yaa cubbuun jira beektu cubbuun ilmoo jira cubbuun daa'imaa jira. Otoo gaafa deemtullee bu'aa deemte mucaan kun gaafa deemtullee ta'u imimmaa ishii akkanatti lolaastuuti kan isheen deemte. Yaa cubbuun ishii anuu jedheera cubbuun ishii nan dhiisodheera. Kana booda garuu cubbuun ishii nan qabu. Kana booda garuu eessayyuu hin deemtu. Kana booda garuu waan tokko baqa. Ofii koo dabarseen isheedhaa kenna. Baqa ani hundaa'u waan hundaan sirreessaa. Yaa ana biratti sin guddanne amma reef uftee na argite jedheeni gara isaan kanaatti caalchise waan hundumaayyuu murtee gara isaan kanaatti murteessee meeqan isaaniitu abbaa dhabaa hunda isaaniitu abbaa dhabaa sadii abbaa dhabuu jedheeni tokkittiin abbaa yoo dhabde irra wayya jedheeni no tokkittiin haadha malee yoo guddatte jedheen abbaas isheen kun amma abbaas haadha sin qabdu. Jiru garuu lubbuudhaan hin qabdu. Kanaaf jedheen kana murteessee kana booda garuu baqa. Durayyuu anaaf jira walii galaan jiru argitaniittu. Waa'ee hojii miidiyaa kanarratti yuutuubii kanarratti akka malee walii galuu dadhabnee jirra waan ta'eef inni harka keessan si galfadhaa golatti si deebisaa sin hacuucaa jedhee ani immoo barbaadu rakkinaan barbaadu an nama hojjetee buluu danda'udha. Nama amma miti sabarrii nama hundumaa faana wal nu qixxeesse miti durayyuu ani nama akkasiiti nama hojii akkanaa hojjetudha jedheen ergan didee innillee achumaan hin deeme hin beeku an argasii jechuudha. Ergasiillee hin beeku ergasiillee hin dhufnes kana booda yoo dhufeyyuu mucaa kiyya boriin dhufti waan ta'eef kana booda yoo dhufeyyuu mucaa arga waan ta'eef I don't care about. Yaa isa kadhachi waa'ee dhimma isaati. Mucaayyuun arga waan ta'eef yeroo dhufu dhimmadha.
walitti qabee moo hunda keessanuu okay maal na dhibee ifama isin godhee ijoollee faan hin jiraadhoodhe an ammallee isa hin orku garuu isanni akkanatti mucaashee kana ari'ee mana kana keessa ari'ee dhiyaana na ariisisee na deemsisee achi ofii keessa immoo gara golaatti deebi'ee isaan ma'assalaama ammallee taara kuttuuf kuttuudha bakka erga kana na oosheeti kana booda dogoggora kan biraa hin hojjedhu ofii kiyyaaf waadaa galee isin baay'ee muraasni keessanuu baay'ee toon taane muraasni keessan dubbattaniittu har'a isintu dhugaa argate jechuudha isintu dhugaa argate